بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbiin nu laaffisee obboleeyyan keenya haala amma irratti wal agarru kana Rabbiin nu mijjeeyse. Rabbiin keenya galanni haa gahu. Duuba obboleeyyan keenya, insha Allahu ta'ala, warra waan dhagahu dalagu Rabbi nu haa godhu, warra waan gartee duuba dubbatuttillee warra dalagu Rabbi nu haa godhu. Duuba obboleeyyan keenya, namni hedduun arraan tana wanni himatu, wanni gartee duuba rakkoon inni himatu guddoon rakkoo gartee duuba goggogina qalbii, Qur'aana irraa fagaatu. Namni gartee duuba diin itti jajjabaatu, wanni kun hundinuu eessarraa dhufte? Insha Allahu ta'ala, hadiisa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam walii himna. Duuba eenyu gartee namni waliin teessu, saahibni waliin teessu eenyu? Namni ati gartee duuba halkanii guyyaa waliin teessu eenyu? Insha Allahu ta'ala, Rabbiin guddaan nu haa laaffisu. Kanarraa himata dureen duuba insha Allah. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra gartee duuba khayrii walii dhaamu, waan gaarii wal gorfatu Rabbi nu haa taasisu insha Allah. Obboleeyyan keenya, dhihaadhaa, baga dhuftan. Warreen dhuftan hundinuu, dhiiraa dhalaa keeysan, xiqqaa guddaa keeysan, Rabbi isinaa milkeeysu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala haajaa teeysan isinii haa guutu. Rabbi umrii barakaa qabdu isinii haa kennu. Baga dhuftan, bikka bal'oo dhuftanii dhihaadhaa insha Allah. Dhaamsi keeysan nagahee jira. Duuba baarakallahu fiikum. Dhaamsi keeysan nagahee jira. Yoo xiqqaatte nama gartee duuba nama 11 akkana dhaamsi isaa nagahee jira. Allahu akbar. Duuba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba abshir naajii gartee duuba Rabbiin si milkeeysa, waan barbaaddanii argatta bi'iznillaahi ta'ala. Rabbii sii kanna, Rabbii sii godha. Duuba jabaadhu, jabaadhu, marxifadhu, jabaadhu, lubbuu tee qabi, jabaadhu, lubbuu tee gartee duuba cancalii waan barbaaddu san argatuudhaaf. Yaanni keeysan, subhaanallah, gariin namaa. Nama mana hidhaa jiru. Gariin namaa nama dhukkubsataa jiru. Gariin namaa rakkoo gartee duuba isaa fi Rabbi malee namni hin beeyne harkaa isa qabu duuba obboleeyyan keenya. Kana hunda duuba isa geessina. Insha Allahu ta'ala galmee gama Rabbal Aalamiina ol baafna duuba bi'iznillaahi ta'ala. Galmee gama Rabbal Aalamiinaati ol baafna. Rabbiin keenya nurraa haa qeebalu. Yaa Rabbii keenya nurraa qeebali. Yaa Rabbi teessuma bareedduu teenya tana. Teessuma bareedduu teenya tana. Yaa Rabbii keenya nurraa jaaladhu. Yaa Rabbi ikhlaasa nuu godhi. Yaa Rabbi ittiin gartee duubata faayidaa argannu yaa Rabbi nuu godhi duuba Allahumma aamiin aamiin naajii obboleessi kiyya obboleettii tiyya duuba. Dhufne teenye warra Rabbiif jecha dhufu, warra Rabbiif jecha waliin taa'e Rabbi nu haa godhu duuba obboleeyyan Islaama. Guddoon sanii beekaa duuba. Rabbal Aalamiin nurraa qeebalu. Yeroo teenya akkana lubbuu teenya qabnee kan namni yeroo ammaan tanaa bikka meeqa keessa jiru jechuudha. Waa meeqa dhageeffataa jiru. Waa meeqa laalaa jiru. Ati ammoo Rabbiin si filatee si fide naa obsi duuba. Naa obsi xiqqoo takka gartee duuba. Obboleessa kee yaammadhu. Obboleettii tee yaammadhu. Insha Allah ni milkooyta ji'in. Ni milkooyta ji'in. Ni argatta waan barbaaddu argatta. Yaada keetii sii guutama. Muraada keetii sii guutama. Yaa ka fuudha barbaad. Yaa ta heeruma barbaad. Yaa kartee ta rizqii barbaad. Ta horii barbaad. Ta ilmaan barbaad. Ta fayyaa barbaad. Ta rakkoo keessaa gartee bahuu barbaad. Ka gartee duuba tumsa Rabbii barbaad. Wanni hundinuu Rabbi bira jirti subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin nuuf kanna duuba. Duuba naa dhihaadhu baarakallahu fiik. Dhihaadhu baarakallahu fiik. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hundi keeysaniituu duuba dhiiraa dhalaa keeysan xiqqaa guddaa keeysan bikka jirtanii aamiin naa ji. Ka fagoo jirtu aamiin ji. Ka dhihoo jirtu aamiin ji. Ka halkan jirtu aamiin ji. Ka guyyaa jirtu aamiin ji. Rabbii sii kanna. Rabbii sii godha. Rabbi irraa gartee argatta. Rabbii sii laaffisa. Rabbii sii mijjeessa subhaana wa ta'ala. Duba dhihaadhu obboleessa kiyya. Obboleettii tiyya qaalii dhihaadhu. Baga Rabbiin si fidate duuba. Teessuma bareedduu si fide. Wanni irraa dubbatuu deemnu teessuma nama gaarii waliin taa'uu fi teessuma nama hamaa wajji taa'uu waan isin qabdu irraa dubbannaa jechuudha. Nama gaarii wajji taa'uu maal argatta? Nama gaarii wajji yeroo tee dabarsuun nama gaarii wajjin yeroo tee dabarsuun teessumti tee yeroon tee magartee duuba lubbuu tee qabdee dabarsuun maal argatta? Khayrii argatta. Waan barbaaddu argatta. Waan barbaaddu hunda argatta. Addunyaa aakhira gartee duuba waan gaarii si qunnamaa jechuu insha Allahu ta'ala. Ni himna duuba Rasuula Rabbiin nuun jee alayhi salaatu wassalaam. Fakkeenya nu godha ergamaa Rabbi. Fakkeenya bareedaa nu godha. Akkasumatti ammoo nama hamaa wajji taa'uun yeroo ifii nama hamaa wajji dabarsuun yaa obboleessa kiyya if eegi. Obboleettii tiyya if eegi. Yeroo tee naman taanee wajji teesseen dabarsin. Yeroo teettiin taphatin. Umrii teetittiin taphatin. Gizee teetittiin taphatin. Maaliif jennaan yeroo Rabbi sii kanne badhaasa Rabbiiti. Yeroon tun sii qaba nam tokko si wajjin qabu. Itti fayyadami. Irraa bu'aa buufadhu. Nama gaarii waliin taa'i. Nama gaarii waliin taa'i irraa bu'aa buufadhu. Hin deebitu. Guyyaan dabren deebi'u. Torbaan dabren deebi'u. Amanni dabren deebi'u. Sa'aan dabarteen deebitu. Sakandiin dabarteen deebitu. Gartee daqiiqaan dabarteen deebitu obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba. Hin sobamin. Namni akka keetiis hin sobin. Namni akka keetii yeroo teetti sittamatin. Wanni ati taa'uuf maali jii gartee duuba? Maaliif hin taa'uu jira? Addunyaa tana keessatti waan gaarii irraa argadha moo taa'isuma tiyya tana? Moo gartee duuba akhiratti waa argan? Bu'aa maaliif hin taa'aa? Akkasi beeki obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Maalaa yaa'ni taattee dhageeffatin. Obboleessoo qalbii si goggoga. Aboo gartee Rabbi irraa fagaatta. Aboo Rabbiin gartee irraa fagaatta. Waan barbaadduun argattu. Ni cinqamta, ni rakkatta. Hiraara halkanii guyyaa hiraara haasoyta duuba. Maaliif jennaan maal keessa oolaa jirta gartee duuba. Bikka dallansuu Rabbi itti buutu, bikka macsiyaan itti dalagamu, bikka Rabbiin jibbu, bikka gartee duuba subhaanallahi gartee malaa'ikaan Rabbii gartee duuba irraa dhaysitu, bikka immoo shayxaanni ibliisni, shayxaanni insii fi jinni itti wali qabame teessee as deebitee gartee duuba mee du'aa'ii naa godha, qalbiin na goggoge, iimaana du'aa'ii naa godha, rakkoon achi duuba laal. Sii harka keetiin dalagaa jira duuba. If eegi duuba obboleessa kiyya. Teessuma bareedduu akkanaa tana taa'e hoottu laal. Maal argadda beeyta? Ni gammadda wallah. Rasuulli Rabbii maal jaa alayhi salaatu wassalaam? Laal. Namni tokko waliin taa'ee jaa gartee duuba. Laali gartee duuba. Rabbi subhaana wa ta'ala. Rabbi subhaana wa ta'ala. Ummata tokko gartee ka waliin taa'u jaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Laali gartee duuba. Rabbi subhaana wa ta'ala waa meeqa isaanii kanna Rabbi Rasuulli Rabbii dubbate duuba. Maal jechu? Akka irraa ati bu'aa buufattu jechu gartee. Hin sobamin obboleesso. Hin sobamin obboleettii tiyya gartee duuba. Jabaadhu naaf. Jabaadhu ni milkooyta. Waan barbaaddu argatta bi'iznillah Rabbi sii kanna duuba. Rabbi fayyaa bareedduu si haa kannu aamiin naaji. Rabbi umrii si haa dheeressu aamiin naaji. Rabbi haajaa tee xiqqoo guddoo si haa guutu aamiin naaji. Bikka jirtu si arga ani sin argu. Eenyu akka taate si beeka ani sin beeku. Bikka halkan jirtu moo guyyaa jirta ani sin beeku. Rabbi si arga obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Haajaa tee xiqqoo guddoo Rabbi si haa guutu aamiin naajii gartee duuba subhaanahu wa ta'ala. Rabbil aalamiin si haa gammachiisu gartee waan barbaadde hunda yeroo ati lubbuu tee qabdee wayta ati gartee duuba lubbuu tee qabdee bikka tana teessu haajaa teessi duuba Rabbi si haa guutu maal barbaadda duuba amiin naajii duuba duuba kophaa kee hin dhiisin kophaa kee itti hambisin akka kheyriin hulaa hunda si seensu barbaadda akka gartee sawaabni sii katamu barbaadda Rabbal aalamiin irra galata ni barbaadda Rabbi akka sii katamu ni barbaadda duuba obboleessa kiyya gartee yaami gartee obboleessa keetiin obboleettii tee yaami obboleettii tiyya obboleessa kee yaami obboleessa kiyya asi bikki milkiidha bikki gammachuu wanni waa hunda argannu asi duuba. Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam majtama'a qawmun jeega Rasuuli Rabbii gartee duuba fi baytin min buyuutillaahi yatluuna kitaaba Allaahi wa yatadaarasuuna baynahum jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Riwaayaa bira gartee maa qa'ada qawmun teessuma hunda jechuu teessuma masjidaa teessuma bikka hundaa ta gartee sooshaal miidiyaa gubbaas teessuma jechu teessuma gartee namni kun ni taa'a namni kun gartee taa'aa jira ammaan tan ka waan kayrii dalagatuu fi waan hamtuu dalagatu jidduu ka gartee waan kayrii dubbatuu fi waan sharrii dubbatu jidduu gartee tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jalaa khayra fi kathiirin min najwaahum illa man amara bisadaqatin aw ma'ruufin aw islaahin bayna annaasi wa man yaf'al dhalika ibtigaa'a mardaati Illaahi fasawfa nu'utiihi ajran 'aziimaa ja'a gartee Rabbil aalamiinni ni milkooyte obboleessa kiyya Rabbi si haa milkeessu aamiin naaji Rabbi si haa milkeessu duuba khayrii tana biratti hin dhaabin duuba sababaa keetiin yoo namni tokko gartee as deebi'ee bikka hamtuu irraa fagaatee bikka khayrii taa'e Rabbiin galata sii galcha jechu galatti itti argatta jechu galatan barbaaddu obboleessa kiyya ni barbaadda jechu baarakallaahu fi Rabbi subhaanahu wa ta'aala galata gurguddaa si haa katabu duuba duuba laali duuba Rabbiin maal jaa subhaanahu wa ta'aala laa khayra fi kathiirin irra hedduu gartee duuba walgahiidha teeysoodha ka namni waliin taa'u iyyaakum cibaadallah gabroottan Rabbii lubbuu teeysan eeggadha lubbuu teeysanii rifadha qalbii teeysanii rifadha Rabbirraa waa barbaanna bikka Rabbiin gartee duuba nurraa barbaadu hin teenyu Rabbirraa waa barbaanna bikka Rabbiin subhaana wa ta'aala nu barbaadu hin jirru Rabbirraa waa kajella walaakin nuti gartee bikka Rabbiin nurra nu barbaadu hin jirru dubbiin tun akkam taagame kamime mee dubbiin tun ni taati obboleessa kiyya hin taatu jechuu gartee duuba Rabbirraa kajella gartee rizqii Rabbirraa kajella fayyaa Rabbirraa kajella tumsa Rabbirraa kajella gartee waa hundaahu walaakin ammoo nuti maal keessa jirra obboleeyyan kiyya laalaa duuba Rabbirraa waan kana hunda barbaanna walaakin ammoo ahibbatii fillah nuti eessa jirra teessuma tam keessa jirra galmee tam keessa jirra teessuma tam keessa galmeeffamnee jirra obboleeyyan kiyya duuba if laali obboleessa kiyya duuba obboleettii tiyya if laali Rabbi nu haa qajeelchu Rabbi nu haa laaffisu teessumti tiyya teessuma kheyri haa taatu garte laa kheyra fi kathiirin min najwaahum. Illaa man amara bisadaqatin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Illaa man amara bisadaqa. Nama gartee sadaqan nama yaame yoo taate malee. Teessumti namni waliin taa'u aboo sadaqadha. Kheyriirra gargaara, rakkataa gargaara, miskiina gargaara, yatiima gargaara, gartee masjida gargaara yoo kataatu taate malee. Dubbiin si gartee ammaan ta'e. Tanaaf gartee obboleeyyan keenya duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee duuba wanni Rabbiin nurraa barbaadu kana jechuu gartee. Wanni Rabbiin nurraa barbaadu kana obboleeyyan keenya duuba. Nutiin kun gartee duuba kheyrii irratti wal yaamuu gartee duuba. Aw gartee duuba Rabbiin maal jedhe subhaanahu wa ta'ala nama takkaahuu teessuma tokko waliin taa'u yoo taate malee. Aw amara bisadaqatin aw ma'ruufin waan gaarii tokko gartee. Aw islaahin bayna naasi gartee jidduu namaa tolchuudhaaf gartee. Waan gaarii namaa dhaabuuf gartee. Aboo kheyrii bika kheyrii taa. Waan kheyrii dhageeffadha. Waan kheyrii dalaga. Si galee. Nama waliin jiru gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala obboleeyyan kiyya duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbal aalamiin ni gartee duuba gabricha Rabbi yaa Abdallah yaa gabricha Rabbi yaa gabrittii Rabbi duuba taa'a bika kheyrii waliin jee warra wal yaamu san Rabbi nu haa godhu duuba. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله warreen akkasii wal yaaman jaa Rabbal aalamiin subhaanahu wa ta'ala jaalala Rabbii barbaada. Rabbi irraa jaalala barbaada warreen wal yaamanii dhiiroo bikkatti kheyrii taa'a isiniif irra wayya. Aboo isiniif irra wayya bikka kheyrii heddummeeysa. Addunyaa tanarraa deemuuf teeysanii yaaboo. Yaaboo addunyaa tanarraa deemuuf teeysanii. Aboo shayxaanni isinitti hin taphatin. Nafsiyyaan isinitti hin taphatin. Lubbuun isinitti hin taphatin. Shayxaanni isinitti hin taphatin. Aboo isin sobamina. Aboon sobamina. Nama maalaa yaa'anii taa'ee ta'a. Haasawu. Dubartii waan hin taane haasoy. Dhiira waan hin taane haasoy. Aboo ayata Rabbii qara'aan jiran. Hadiisa ergamaa Rabbii qara'aan jiran. Aboo inni hongooytan ni sablattan ni xiqqaattan dhiisaa gartee duuba. Warreen waliin jiru gartee duuba bikka khayrii ta'a hamturraa fagaadha waliin jiru Rabbiin gartee duuba waman yaf'al dhalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran caziimaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala galata gurguddaa isaa kan inni jaa gartee. Rabbiin galata gurguddaa nu haa kennu obboleeyyan kiyya duuba. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala galata gurguddaa si haa kennu. Rabbi umrii si haa dheereysu. Rabbi fayyaa si haa kennu. Rabbi gartee umrii si haa dheereysu. Rabbi haajaa tee si haa guutu. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Duuba wanni inni siin jedhu gartee duuba dhageeffadhu Rasuuli Rabbii waan jedhu alayhi salaatu wassalaam. Ergamaan Rabbal aalamiinaa waan siin jedhu dhageeffadhu duuba. Nama gaarii waliin taa'e ni milkooyta. Bikka gaarii taa'e ni milkooyta duuba. Hadiisa gartee Bukhaarii fi Muslim. من حديث قرتي أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إرجما ربي أكن جاب ينكيا إنما مثل جليس الصالح وجليس السوء. الله أكبر. دوبنا كيف قام سخية قوري قراف ربنا كيف نمل كويتا نغمد غمچون غلطا Rabbi si gammachiisa. Teessuma gaarii akkanaa kana teessee ni gammadda. Innamaa masalu jaliisi saalih. Aboo jaa rasuuli Rabbii. Fakkeenyi gartee nama gaarii wajji taa'uudha. Akkasumatti wajaliisi suu'i nama hamtuu taa'u nama wajji taa'uun fakkeenyi jaa rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ka haamilil miski. Akka nama gartee duuba axira gurguruuti jee gartee duuba. Allahu akbar. Wanaafiqil kiiri akka nama gartee tumtuu gartee duuba buufaa gartee afuufuuti jee gartee laa ilaaha illallah. Dubbii gartee duuba ammaanta baarakallahu fiik akkana duuba laal. Duuba fakkeenya lameen kanarraa ati kamirra jirtaa duuba iflaalii duuba baarakallahu fiik. Fakkeenya lameen kanarraa ati kam gubbarra jirta iflaali duuba baarakallahu fi obboleessa kiyya duuba laal. Duuba namni gartee lama teessuma ati teessu keessatti nama gaarii wajjii waxa teessu taate agartee akka nama gartee duuba nama atira gurguru tokko wajji taa'uuti duuba. Allahu akbar. Yoo ammoo nama hamaa wajji ka teeysu taate, akka nama gartee duuba mana tumtuu namicha sibiila tumu san bira dhaqeeti duuba. Garaagarummaa gartee duuba ammaan tana akkasii duuba baarakallaahu fiik. Laal. Maaliif obboleeyyan keenya namni nama gaarii wajji taa'u akka nama axira gurguruuti jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gargar nuu baase duuba. Nama gaarii bira teeysee waan gaariidhaan kaata. Nama hamaa bira teeysee waan hamtuun biraa kaata duuba. Walciyaadu billaah. Tanaaf gartee duuba baarakallaahu fiikum teeysuma akkanaa bareedduu tana Rabbi baga nuu laaffise. Warra gartee nuu bareeche Rabbi isaanii haa bareechu. Warra dhuftanii teeysuma nuu bareechitan jiruun teessan isinii haa bareechu. Warra gartee mana nuu bareechitan Rabbi gartee isin haa bareechu. Rabbiin jiruu teessan isinii haa bareechu aamiin naa jii obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si haa gammachiisu. Addunyaa aakhiratti si haa gammachiisu. Rabbi hamtuu sirraa haa qabu. Rabbi gartee duuba insha Allahu ta'aalaa waan teessumti gaariin qabdu Rabbi si haa kannu duuba aamiin naa ji. Ee. Waan teessumti gaariin qabdu Rabbiin si haa kannu. Ee. Ni milkooyta gammachuun galta maal dhabde wanni dhabde hin jiru jechuu gammachuun galta araaramaan galta. Maaliif Rasuulli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam Ummanni tokko bikka takka waliin taa'ee gartee duuba ka Qur'aana Rabbii gartee yatadaarasuuna beynahum illaa nazalat alayhimu sakiina jee gartee duuba Allahu akbar. Laali huwa alladhii anzala as-sakiinata fi quluubi al-mu'miniina liyazdaaduu iimaanan ma'a iimaanihim. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Laal gartee duuba yaa ka iimaana gartee duuba iimaanan na harkan laaffata jedhu yaa tahe iimaanan na harkan laaffata jettu bikka gartee iimaanatti argattu dhiiftee bikka iimaanni sirraa gartee duuba harkatti du'u hin taa'in bikka iimaanni sii jabaatu dhiiftee bikka iimaanni si harkaa laaffatu hin taa'in nama iimaana waliin teessee ida'attu dhiiftee Nama gartee iimaanni si harkatti laaffatu bira hin taa'in. If eegi lubbuu tee eegi. Siitu itti gaafatama lubbuu tee tan. Siitu irraa gaafatama lubbuu tee tan. Siitu tiiysuun gartee itti gaafatama si kaname gartee duuba nama biraatii miti. Duuba jabaadhu if eegi. Rabbiin guddaan si haa eegu. If gabaadhu if eegi duuba. Maal jaa rabbal aalamiinni subhaana wa ta'aala huwa alladhii rabbiin subhaana wa ta'aala alladhii anzala sakiinata fi quluubil mu'miniina gartee duuba ka rabbiin subhaana wa ta'aala ziqii qalbiidha buuse jaa bar ummata mu'minaa kan dhiiraatii fi dubartii irratti maaliif jennaan liyazdaaduu iimaana ma'a iimaanihim akka iimaana duraan qaban irratti iimaana dabalataniif jecha obboleeyyan kiyya kan akhiraa duuba tanaaf obboleeyyan kiyya rabbi nu haa laaffisu rabbi isin haa laaffisu. Duuba gartee duuba teessuma tana keessa maa argatta gartee duuba insha Allah gammachuun galta illaa haffat gartee duuba hallaa gartee duuba nazalat alayhim sakiina gammachuu qalbii argattee asii kaa tanaa qabadhu duuba rabbi si haa kannu rabbi qalbii tee gammachuun si haa guutu amiin naa ji'i duuba illaa haffat alayhim almalaa'ika akkasumatti malaa'ikaan sii marsiti warra malaa'ikaan marsitu rabbi nu haa godhu amiin naa ji'i teessuma bareedduu akkanaa tana keessatti gartee duuba Wanazalat aleyhum rahma rahmanni Rabbii nama buuti warra rahmanni Rabbii itti buutu Rabbi nu haa godhu aamin naa jii duuba. Wadakarahum Allahu fi man indahu Rabbiin gartee warra gartee malaa'ikaa isa bira jiru biratti gartee maqaa namaa dubbatee faarse Rabbi si haa faarsu duuba. Maqaa kee Rabbi haa dubbatu aamin jii. Maaliif maqaa kee Rabbi dubbatanii beeyta? Wanni gartee duuba Rabbi maqaa kee dubbatuun waan biraa sitti hin fakkaatin duuba waan ati daleeyduuni jechuu. Waan ati carraayxuuni jechuu. Tanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba Teessuma akkanaa tana akkana galta duuba gammachuun galtaa duuba tan filatta duuba. Filannaan sirra jirti jechuudha. Filannaan eenyu jirati? Anaa fi ati gubbaa jirti duuba. Duuba fakkeenya rasuula rabbii godhe akka gaariin na hojii dhageeffadhu duuba barakallahu fiik. Namni nama gaarii wajji taa'u jee gartee duuba rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akka nama gartee nama axira gurguu bira taa'uuti jee gartee. Duuba maal jee rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni gartee duba fahaamilul muski namichi gartee duba axira gurguru kuni jee gartee duuba immaa an yuhdiyaka jee. Takkaa'u siif kanna jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Takkaa'u siif kanna jechuudha. Wa immaa an tabtaa'a minhu, takkaa'u gartee duuba irraa bitta jee gartee. Wa immaa an tajida minhu gartee duuba, wa ammaa gartee duuba an tajida minhu riihan xayyiban. Foolee takkaa'u shurufkaa bareedduu biraa agarte jee duuba obboleeyyan kiyya laal. Tanaaf duuba obboleeyyan kiyya, baarakallahu fiikum, laali duuba, wa immaa gartee duuba namni ammoo nama hamtuu wajji taa'u, nama badii dalagu wajji taa'u, nama gartee sharrii dubbatu wajji Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, sagantaan jidduutti nurraa muramtee rakkina gartee duuba teeknikaati insha Allah. Amma gara istuudiyoo deebinee jirra. Insha Allah sagantaa teenya duuba taarraan tana osoo hin xumurin duratti du'aa'ii gartee duuba obboleeyyan kiyyaafiin godhuu barbaada insha Allah. Namuu bikka jirtanii aamiin naa jettanii fi obboleeyyan kiyya kuni maasha Allah, obboleessi kiyya tokko kalee natti bilbilee, biyya Sucuudii kanarraa natti bilbilee duuba maal je'e? Wallaahi ahibbatii fillah, obboleeyyan kiyya, mee aamiin naa ja'aaf. Rabbiin gartee duuba abbaa manaatii fi daa'ima gartee baatii 3, abbaa manaatii fi daa'ima baatii 3ti duuba shurxaan fuudhanii gartee duuba waliin gartee duuba hidhanii jaan. Gartee duuba haati gabbaatee biran turre yeroo san keessatti abbaa mucaa gartee duuba daa'ima baatii 3 wajjin arraan tana mana hidhaa keessa jiran jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, mee namuu aamin naa ja'a. Obboleeyyan kiyya, mee rakkoon akkanaa gartee duuba akkana garaa nama nyaattu gartee duuba obbole hawaasa keenya keessa jirti. Duuba mucaa gartee daa'ima baatii 3tii wajjin abbaa manaa fuudhanii hidhanii jechuudha, obboleeyyan akhiraadha. Mee insha Allah aamiin naa ja'aa fi yaa Rabbii keenya gartee bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin guddaan subhaana wa ta'ala duuba obboleessa keenya kana daa'ima baatii 3 kanaa wajjin kamana hidhaa jiru kana Rabbi nu haa baasu. Mee aamiin jaa, obboleeyyan kiyya, duuba hundi keessaniyu mee aamiin jaa. Yaa abbaa gartee duuba ilmoo qabu, mee gartee ilmoon baatii 3 wajjin gartee abbaan hidhamuu jechuun hagam takka namatti ulfaata, obboleeyyan kiyya duuba. Ee yaa Rabbii keenya, ati ni agarta. Yaa Rabbii keenya, ati ni beeyta. Eenyu akka taate ni beeyta. Yaa Rabbii keenya gartee duuba, yaa Rabbii keenya gartee hidhaa nu baasi. Yaa Allah, yaa Rabbi, hidhaa baasi. Yaa Allah, Allahumma aamin. Rabbi nu haa gammachiisu. Aamin naa jaa aboo. Rabbi gartee gammachuu isaanii Rabbi nu haa dhageessisu. Hidhaarraa bahan jechuu Rabbi nu haa dhageessisu. Ammallee obboleessa keenya tokko yoo as keessa jiraate, obboleessi kiyya kuni obboleettii teenya, lakki, nama obboleettiiti insha Allah. Mee yoo as keessa nu wajji jiraattee, live gubbarra gartee duuba nu wajji ammaan tan hordofaa jiraattellee, obboleettiin tiyya tuni duubaan duraan dursee gartee duuba Rabbii jecha isin jaaladha jettee, Rabbiin guddaan isii haa jaalatu. Duuba obboleettiin teenya tun waan jetti, na dhukkuba jetti. Obboleettiin teenya tun dhukkubni isiin himatte, obboleeyyan kiyya, dhukkuba onneeti. Duuba dhukkuba onneeti. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya, si kadhanne. Obboleettii teenya tana haakima hedduun dhaqee jetti obboleettiin teenya tun. Haakima hedduu dhaqeetiin wallaahi dawaa argachuu hin dandeenye. Wayitaan dhukkubsadhee ciisu mana namaatiin dalagaa, nama bishaan natti qabullee hin qabu jette duuba. Wallahi yaa obboleeyyan kiyya, duuba Rabbiin guddaan ni dandaha, Haaliqa guddaan ni dandaha. Yaa Rabbii keenya, si kadhanne, guddina keetiin si kadhanne. Yaa Rabbii keenya, na kadhadha isiniifin awwaadha jette. Yaa Rabbii keenya, obboleettii teenya tana bikka isin jirtu ni beeyte. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya, obboleettii teenya tana onnee isii dhukkubaa, yaa Rabbii keenya, nuu fayyisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, fayyaa bareeddu nuu gammachiisu obboleettii teenya. Allahumma amin. Obboleettii teenya yoo nu jiraatte, Rabbi si haa gammachiisu, fayyaa bareeddu Rabbi si haa gammachiisu. Obboleessi keenya tokko maasha Allah maal naan jaa? Obboleessi keenya kuni ajaa'iba Rabbiiti, maasha Allah, nama ajaa'ibaati. Duba du'aa'ii wani naa gootan jee, gartee akka Rabbiin 30n Qur'aana qoma keessa gartee Rabbi qoma tiyya keessa waliin naa qabu du'aa'ii naa godhaa jee. Rabbiin akka gartee Abdullah ibnu Abbaasitti caalima akka naa godhu du'aa'ii naa godhaa jee. Wallahi obboleessa keenya kana Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala walis si haa qabu. Obboleessa kiyya, Qur'aana 30n qoma kee keessa walis si haa qabu. Aamiin jaaf, obboleeyyan kiyya, aamiin jaa. Isin hundinuu ka dhageessan, hundi keessanuu kana daawwataa jirtan hundinuu gartee aamiin naa ja'aaf. Obboleessa keenya Rabbiin Qur'aana 30n qoma isaa keessa walitti haa qabuuf. Rabbi gartee akka Abdullah ibnu Abbaas caalima gartee bahara gartee duuba bahrul umma gartee duuba kan ta'an kana gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isaanii Rabbi isaan haa godhu duuba. Allahumma aamiin. Obboleessi kiyya tokko maal naan ja'a gartee duuba? Nama ajaa'ibaati obboleessi kiyya kun. Waan je'e, jazaahullahu khayran. Warreen jartee as keessatti nu wajji hirmaaturraa Rabbi umrii si haa dheeressu, obboleessa kiyya. Rabbi haajaa tee si haa guutu. Duuba saahiba kiyya tokko waan jee, haajaa qaba, saahiba isaatiif du'aa naa godhaa jedhu. Maasha Allah, maasha Allah. Saahiba kiyya tokko haajaa qaba, akka Rabbi gartee haajaa isaa naa guutu du'aa naa godhaaf jee. Duuba Rabbiin haajaa obboleessa keeti Rabbi si haa guutu, obboleessa kiyya. Atilleen obboleessa kee yaadatte, malaa'ikaan Rabbi aamiin si haa jettu. Duuba Allahumma aamiin. Maasha Allah. Obboleettiin teenya takka waan naan jette gartee. Duuba Allahu akbar. Yaa oomee, waan kana akka gaariin na hojii dhageeffadha. Duuba alhamdulillah jaa. Rabbi hamtuu isin garsiisin, Rabbi hamtuu isin dhageessisin, Rabbi hamtuu isinirraa haa qabu. Aboo, gammachuu walitti isinii haa qabu, obboleeyyan kiyya, aamiin naa jaa. Haaliqni isin argaa, isin dhagaa, isin beeka, bikka jirtan beeka, haajaa ta'etti beeka. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, haajaa ta'e Rabbi si haa guutu. Duuba amrii ta'e xiqqoo guddoo Rabbi si haa laaffisu. Amiin naa jiime. Yeroo gabaabdu takka amiin naa jii, ni gammadda, ni milkooyta. Wallahi obboleettiin teenya tun nama gartee, maasha Allah. Obboleettii teenya yoo as keessa jiraatte illee beeku, nama muqarrabtoota irraa, duuba warra gartee akkaan waliin dhihaannu, warreen da'awaa tana jalqaba gartee waliin eegallerraayi nin beeka. Namoota gartee waan kana khayrii tana gaafaan jalqabe waliin eegale, ka ila ammaan tanaa gartee duuba na wajji jiruu jira. Duuba akkanumatti Rabbiin jannata isaatti gartee duuba haga jannata isatti waliin nu haa dhaabu. Duuba Allahumma amiin. Duuba obboleettiin tiyyatu waan jette, obboleeyyan kiyya, laalame, obboleessa kiyya tokko fuudhanii hidhanii jette gartee. Duuba sababaa gartee nama biraa, namni nama biraa ajjeeseeti wal fakkaata je'anii obboleessa kiyya baatii 4 amma mana hidhaa jira jette. Duuba yaa illa laa ilaaha yaa Allah. Laali duuba, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba nama biraa gartee nama ajjeese, nama biraa nama ajjeese gartee wal fakkaata je'anii, suuraa isaa wal fakkaata je'aniiti obboleessa kiyya fuudhanii baatii 4 narraa hidhaa jira jette. Duuba yaa Allah, mee amiin naa ja'aaf. Duuba ee yaa Rabbii keenya, si kadhanne, guddina keetiin si kadhanne, jabeenya keetiin si kadhanne, maqaa kee babbareedaan si kadhanne. Yaa Rabbii keenya, gartee obboleessa keenya kana gartee yaa Rabbi hidhaa baasi. Yaa Rabbi, gartee dogongoraan si qabna je'anii, yaa Rabbi, gartee duba dhiifama godhaniifi, yaa Rabbi, gartee kagadhiisan yaa Rabbi godhi. Yaa Allah, yaa Rabbi, harkaa baasi. Duuba obboleeyyan kiyya, duba obboleettii teenya tan Rabbi si haa gammachiisu. Yoo hojii jiraatte, obboleettii tiyya, obboleessa kee Rabbi sii gadhiisee hidhaa sii bahee ta gammaddu Rabbi si haa godhu. Akkasumatti obboleettii teenya takka, obboleettiin teenya takka yoo as keessa jiraatte, maasha Allah, waan naan jette gartee, maasha Allah, nama gartee duuba shamarran keenya, aboogaa dargaggoonis gartee du'aa'ii godhadhaa. Dubartiin kun qaqqaaliin akkanaa gartee ta iimaana qabdu, ta hijaaba qabdu, ta salaata qabdu, ta ibaadaa qabdu, babbareeddu, ta Rabbiin bareeche, keessaa gubbaa isii bareeche gartee nu bira hedduu jira. Duuba maasha Allah. Duuba maal naan jette obboleettiin tiyyatoni, umrii Rabbina haa dheereysu. Maal naan jette? Maqaa isiin dubbadhu. Dura gartee duuba haadha abbaa kiyya addunyaarra hin jiranii, du'aa naa godhaa jette. Duuba Allahu akbar. Haadha abbaa kiyyaa du'aa naa godhaa jette, addunyaa gubbaan jiran. Obboleettii tiyya, duuba haadha abbaa kee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni beeka. Rabbiin eenyu akka taate Rabbi si beeka, haadha abbaa kee beeka. Yaa Rabbii keenya, si kadhanne, obboleettii teenya tana haadha abbaa isii gartee qabrii isaanii caffee jannataa yaa Rabbi godhiif. Yaa Rabbi, sadarkaa isaanii ol fuudhi. Duuba yaa Rabbi, jannatul firdoositti gartee isaan gammachiisi. Duuba obboleettiin teenya waan jette lammaffaa, abbaa manaa jaarsa gaarii, abbaa manaa gaarii Rabbi naa kadhadhu jette, sheekh. Allahu akbar. Akkana duuba, maasha Allah. Obboleettii teenya tana duuba Rabbiin si haa milkeessu. Obboleettii tiyya, duuba Rabbiin guddaan si haa milkeessu. Duuba Rabbi haajaa ta'e Rabbi si haa guutu. Ni danda'a Haaliqni subhaana wa ta'ala. Gabricha ni qaba, gartee dhiira babbareedduu qabaa beeki. Rabbiin dhiira gartee faayidaa qabdu, isaanuu gartee dhiira gaarii jaan gartee jaarsuman kadhatan. Laal, dubartiin teenya gartee jaarsa qofan kadhattuu jechuu, gartee jaarsa gaarii jetti jechuu. Maaliif? Jaarsa hamaa jiraa jechuu, badaa jiraa jechuu, iyyaalaa jiraa jechuu, farshoo jiraa jechuu, ka gartee duuba taa'eetuma gartee duuba barcumaa fi shiishaa jiraa jechuu, ka akkanaan barbaannu jechuu, ka ibidda dhuguun barbaannu jechuu, ka gartee haraaraan mataan baateen barbaannu jechuu. Yeroo tam gartee intala islaamaa takka fuudhee, yeroo tam haqa isii guutaaf, yeroo tam bulcha jechuu. Kun haraaraan mataan baate, haraaraa isaatiif yaaddawaa jechuu. Sii galee? Haraaraa Rabbi nurraa haa qabu. Duuba irraa haa qabu, nurraa haa qabu. Duuba dubbiin sii galtee amma akkasii. Duuba obboleettii teenya tana abbaa manaa gaarii akka Rabbi naa kennu du'aa naa godhaa jetti. Aamiin naa jee, obboleettiiti. Ni qaba Rabbiin, ka ibaadaaf halkan dhaabbatu, ka guyyaa sooman, ka quraana qara'u. Ka Rabbii isaa sodaatu, ka qabeenya qabu, bareedaa dheeraa, Rabbi ni qaba jechuudha. Hin qabu, ni qaba Rabbiin, Rabbi si haa kennu obboleettii tiyya duuba. Ati gartee duuba majlisuma kiyya kanaan fagaatin ati. Majlisa dawrii tiyya tanaan fagaatin ati. Guyyaa kaan badhaasa Rabbii galtee sii kanna eenyu sii gaafanna. Soddaan guddaan Rabbii bara. Soddaan guddaan eenyu obboleeyyan? Soddaan guddaan Rabbal Aalamiina duuba. Waan fofokkuttuun hawwina. Waan dhiira gartee shiishaa dhugun hawwina. Dhiira gartee ma'asiyaa sirbaa fi muuziqaa fi kana laanneysu haraaraa gartee hin haraaraa isaa gartee yeroo haraaraa isaa kaddamtamoo ibaadaa wajji gootamoo gartee duuba haqi kee sii guuta kun. Si galee firraa eegi duuba. Firraa eegi sin sobin. Sin sobin guututte. Akkasi duuba. Hedduun jira obboleeyyan babbareedoo qaqqaalii imaana qabanii jira obboleeyyan keenya ka dhiirrawwan akkasi Rabbi waliin nu haa fidu. Maasha Allah waliin nu haa fidu kanneen. Warra akka wal barbaadu hedduun jira duuba. Rabbiin ni qaba duuba Rabbi kadhannaaf subhaanahu wa ta'ala. Obboleettii teenya takka obboleessa keenya tokko maal ja'a gartee duuba yaaboo ja'a obboleessi kiyya kun dhaamsa naa dhaame. Wallaahi jee gartee duuba meeshaa qaalii gartee duuba namni tokko ka gartee duuba meeshaa qaalii gatii guddaan bitame tokko namni tokko gartee narraa fudhatee naa deebisuu didee duuba mee du'aa'ii naa godhaa akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gartee duuba harkaa naa baasu je'e akkasumatti gartee musiibaa gara biyyaati natti jira je'e akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan sanillee furmaata naa godhu du'aa'ii naa godhaa ja'a obboleessi keenya kuni yoon wayi jiraatte obboleessa kiyya nama gartee haqa sirraa fudhate san Rabbi si haa deebisu duuba haqa kee Rabbi harka si haa deebisu horii kee Rabbi haqa si haa deebisu Rabbi subhaanahu wa ta'ala danda'a guddina isaatiin kadhannaa jabeenya isaatiin kadhanna Rabbi gartee laaffisee haqa kee si haa deebisu akkasumatti gartee musiibaa biyyatti si qabatte sanillee Rabbal aalamiinni subhaanahu wa ta'ala gartee duuba Rabbiin ni danda'a gartee duuba Rabbi sirra haa laaffisu haajaa tee xiqqoo guddoo Rabbi si haa guutu obboleettii teenya takka ammallee maal jetti obboleettiin teenya tuni jiruu biyyaa tana keessatti gartee duuba jiruu biyya ambaa tana keessatti akka malee gartee rakka lakki lakki nama dhiiraati namni kun yaa obboleeyyan kiyya mee nama kanallee akka gaarii du'aa'ii goonaa fi dhageeffadha. Namni kun waan naan je'e duuba sagalee naa kaa'e obboleessi kiyya yoo as keessa jiraatte gartee duuba ka jaartiin hidhaa irraa jirtu yoo as keessa jiraatte mee dhageeffadha obboleeyyan kiyya duuba obboleessi keenya kuni jaartiin isaa hidhaa jirti duuba. Maal jee duuba wallaahi jiruu biyya ambaa tana keessatti akka malee rakkadheetiin jira. Jaartii tiyya gartee duuba narraa hidhanii baatii jaha irraan tana gartee jaartiin tiyya hidhaa jirti jee duuba yaa Allah yaa Allah laali gartee duuba jaartiin tiyya hidhaa jirti amma kuno gartee duuba baatii jaha jee gartee duuba mana hidhaa gartee duuba Riyaad mana hidhaa maqaan isaa gartee Shumeeysi jedhamu naan jee gartee duuba Riyaad keessatti warri Riyaad jirtan ni beeytanii jechuudha. Mana hidhaa keessa baatii jaha jirti jee jaartii tiyya gartee nin jaaladha. Narraa hidhaa jirti. Mee du'aa'ii naa godhaa gartee obboleessi keenya kun. Duuba obboleessi kiyya abshir naa jee duuba. Aamiin naa jee yoo jiraatte. Yoo jiraatuu baattellee gartee obboleeyyan kiyya sin aamiin ja'aaf duuba. Yaa Rabbii keenya si kadhanne. Guddina keetiin si kadhanne. Maqaa keetiin si kadhanne. Jabeenya keetiin si kadhanne. Yaa Rabbii keenya gartee duuba obboleessa keenya kana jaartii isaa gartee haadha mana isaa kana yaa Rabbi hidhaa baasiif yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi hidhaa baasiif. Yaa Rabbi arrumaan tana baasiif. Ni dandeessa yaa Rabbii keenya. Biyya keessatti rakkanne. Biyya alatti illee gartee duuba biyya keessaayis gartee duuba gammachuun jiru rakkoon jira. Biyya ambaa keessattis akkanan rakkanne. Kanarraan jaartiin narraa hidhame jaa. Yaa Rabbii kiyya furi obboleessa kiyya kana yaa Allah. Yaa Rabbi naa furi obboleessa kiyya. Duuba obboleessa kiyya Rabbi si haa gammachiisu. Jaartii tee si gadhiisee Rabbi si haa gammachiisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasi gartee duuba. Insha Allah. Akkasumatti obboleettii teenya gartee obboleessa keenya kamaayyii obboleettii teenya gartee obboleettii teenya gartee duuba tan gartee duuba Rabbi haafiza na godhu jette gartee Rabbi quraana si haa gartee si haa laaffisu akkasumatti jaarsa kiyyaa wajjin gartee Rabbiin ilmoo saaliha naa haa kennu du'aa'ii naa godhaa jette Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmoo saalihaan isin haa gammachiisu quraana haafiza Rabbi isin haa godhu obboleeyyan kiyya gartee jazaakumullahu khayran obboleessa keenya gartee duuba ka sagantaa tana duuba taa'ee nuu qindeesse obbo gartee duuba Aadil Usmaan jazaakallahu khayr Rabbi gartee harfii harfiin kalimaa kaliman aayata qaraanen hadiisa qaraanen Rabbi subhaanahu wa ta'ala sawaaba miizaana hasanaata keetu gubbar Rabbi si haa katabu akkasumatti obboleeyyan keenya isin walumaa galatti. Warreen gartee daawwattoonni gartee duuba arraan tana gartee bikka kheyrii tanatti wal daawwataa jiru, wal argaa jirru, Rabbi umrii isin haa dheeressu. Fayyaa bareedduu isinii haa kennu. Rizqii bal'oo isinii haa kennu. Ilmaan keessan isinii haa tiisu. Dhukkubsataa keenya nu haa caafiyu. Abbaa ibsaan jalqabee dhukkubsataa keenya hundaahu Rabbi nu haa caafiyu. Amwaata keenya gartee warreen abbootiin keenya daara aakhiraa jiran qabrii isaanii caffee jannataa nuu haa godhu. Warreen ummaaleen teessan daara aakhiraa jirtan isinirraa jiran Rabbi caffee jannataa Rabbi isinii haa godhu. Ibaadaa Rabbi jabeeffadhaa. Salaata jabeeffadhaa. Obboleeyyan kiyya, rakkoo keessaa bahuu yoo barbaadde ibaadaa Rabbi jabeessi. Mana hidhaa keessa jiraattus, obboleessa kiyya ka mana hidhaa keessa jiru, ibaadaa Rabbii godhi. Salaata salaati, Rabbi dhiyaadhu, Rabbii si baasa. Ilma namaatiimi ka si baasu, Rabbii si baasa. Yoo Rabbi hin beeyne akkamiin Rabbi si baasa duuba? Rabbii wajji wal beekuu qabda. Rabbii wajji wal baratuu qabda. Rabbii wajji arraan tana wal quba qabaatuu qabda. Rabbi isin haa tiisu bikka jirtanitti. Wajazaakumullaahu khayran. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.